ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftan jechaadha. Kun darsii teenya booda lammiisaadha. بالمؤمنين رءوف رحيم. Seenaa nabii keenyaa itti fufna, siiraa bakka dhaabne irraa itti fufnaa, nu hordofaa. Baga nagaan dhuftan, ashamaa isiniin jedhu. سفره صلى الله عليه وسلم إلى الشام للمرة الثانية في تجارة لخديجة رضي الله عنها وهو في ال25 من عمره. نبي كين عليه الصلاة والسلام yeroo lammadaatiif kara biyya Shaam deeme. Maaliif deeme? Daldalaaf deeme. Eenyuuf daldalaa? Haadha mumintoota ayyoo Khadiijaa رضي الله عنها. طيب، yeroo san umriin isaa meeqa? Waggaa 25, waggaa 25. Dardara jabaa cimaa jechuudha. Duraan akaakoo adeera isaatii wajji isaa ijoolleedhaa deemee jira jenne. Amma marraa lammii isaatiif biyya Shaam dhaqee qabeenya haadha qabeenyaa beekamtuu takka, Khadiijaa bintu Khuwaylid tan jedhamtu, qabeenya isiidhaa daldaluudhaaf akkasitti deemanii jechuudha. Dubbiin dheertuudha. Achumaan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم daldaltoota isiitii wajji deemee, wajji deemnaan barakaan ni guddattee, qabeenyi ni tolee, maashaallah, barakaa hedduu oggoo argatte. Isiin tun nama guddaadha, haadha qabeenyaati, nama kabajamaadha, nama heerumtuu nama hunda diddeet teeyse jechuudha. Nama osoo kaanii kaan filattuu jechuudha. Duris heerumtee jirti jechuudha. Ammaan tana nabii keenya صلى الله عليه وسلم nama gaarii ta'uu, nama imaanaa ta'uu, nama kaaniin addaa ta'uu oguu gartu jaalattee adeerran isaatti ergattee, akkana walitti nu heerumsiisa jettee, akkasitti nabiin keenya صلى الله عليه وسلم fuudhee jechuudha. زواجه صلى الله عليه وسلم من خديجة بعد رجوعه صلى الله عليه وسلم من الشام وهو في ال25 من عمره. وأمتما كان كيس برو مدلدلا وجي سيتي شام لك كان كيس وقو شام الرادب خديجة تنفوده. عمر نساء أكم ريف همنت وقا 25. Fuudha duraa nabiin keenya صلى الله عليه وسلم ayyoo Khadija fuudhee jechuudha. Isaa dardara shabaab umrii 25 jechuudha. ولها من العمر 40 سنة. Isiidhaaf yeroo san umrii isii waggaa 40 jechuudha. Nama guddaadha isin. Isin nama guddaadha, waggaa 40 jechuudha. Nabiin keenya waggaa 25 jechuudha. Fuudhe, homaa rakkoon qabu. Nama sirra guddaallee ni fuuta. Intala sirra guddoo yoo fuute homaa rakkoon qabu. Ta sirra xiqqoollee yoo fuute homaa rakkoon qabu. Taasiin daaddaa wal qixaatis yoo fuute tokkollee nu rakkoon qabu. Walii ta'uu, wal jaalachuu, wal filachuu kana wanni barbaadamu jechuudha. Fuudhi nabiin keenya yeroo duraatiif dardarummaa fuudha duraa dubartii isarra guddoodha. Amata waggaa 15 ta isarra caaltu, haadha muumintoota kabajamtuu guddoo ulfaattuu ayyoo Khadiijaa fuudhee. حلف الفضول وهو حلف أبرم لنصرة المظلوم والأخذ على يد الظالم، وقد شهده النبي صلى الله عليه وسلم. Yeroo kana booda tahee waliigaltee fuduul kan jedhaniin ta waliigalanii barreessanii itti gartee mallatteessan sun maal jennaan, nama rakkataa, nama miidhame, roorrifamaa ni gargaarraa jee Makkatti ummanni wal ga'ee, matoonni bebbeekamoo wal ga'ee mallatteessanii seera lafa kaayatan jechuudha. Walii kakatan jechuudha. Kakuu tana keessas nabiin keenya صلى الله عليه وسلم hirmaate jira jechuudha. Hirmaate jira. اشتراك النبي صلى الله عليه وسلم في بناء الكعبة بعد احتراقها وكان عمره 35 عاما. كعبان توني eega gubatte booda deebi'anii haaromsanii ijaaran. Jaarmee sanitti hirmaatee jira nabiin keenya صلى الله عليه وسلم wajji jaaran. Yeroo san umriin isaa meeqaa? Waggaa 35. Nama guddaa, nama jabaa jechuudha. Waggaa 35. إكرامه صلى الله عليه وسلم بالرسالة وهو في ال40 من عمره. نبي كين صلى الله عليه وسلم إسا عمرين إسا وقا 40 جيسه ربين إسا خبجه إرقما قد رسالة إرقا إسا اتقبوسه إسا إرقودان يجو أسرتي إرقما ربي تهي. عمري إسا وقا 40 يجو. San booda barsiisaa tahee, nabiyyii tahee, nabiyyii rahmataa, nabiyyii aalama Rabbiin erge tahee. Darsiin teenyetti fufti. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.